Kunoo kunoo badii kunoo waa gudii ta'e. Aboona sattari siin jette maa ol baafta? Hay akkamii ol baafta viidiyoo viidiyoon isiin gartee inni gartee mirqaanaan isii mee achi garagal mee gamna gara achi garagal rifeensa mee eessa jira haa mee firraa baas kaan baas kaan baas jee gartee waraabee dalageef ol kaayyate inni. Niqaaba niin baasaa sheekh. Akka na laallatu silaa hoo. Maan baafne ree niqaaba? Akkamiin si laallata? Akkamiin si laallata? Waan ati taate beeknaa nuti. Dee hay. Akkamiin akkamiin si laallataa hoo? Haalli kun lafatti duuba warra gartee viidiyoo viidiyoo gartee imoo kana gubbaa mee rifeensa kee bani mee kanaas firraa baas gubbaa firraa baas Ala. gamas baas subhaanallah yastahyi ibliis ibliisuu irraa qaanfata Subhanallah. viidiyoo gartee isaanii kana ibliisuu laaluu irraa qaanfata La ilaha ibliisuu waan illallah. akkasii dalaguu irraa qaanfata Wallahi idan warri kun duuba gartee hal hin da'um hayaa hayaa qabanii duuba ummanni kun ummanni kun hayaa qabaa hin siin jee safuu qabaa ummanni kun ummata safuu gartee ummata safuu diige man satara musliman namni gartee nama muslimaa tokko sattare Hay. Akkamii ol baafta viidiyoo? Satarahu Allahu fi duniyaa wal aakhira. Duniyaa fi aakhiratti Rabbiin gartee sattara. Aboona sattari siin jette maa ol baafta? Maa ol baafta? Durumaan dantaa irraa hin qabu. Isiilleen ibaadaa hin qabdu, innilleen ibaadaa hin qabu. Maal gartee sattaruu fi maarree irraa dantaa sii qabaanne? Feetu sattaramtee, feetu maal taate, inni gartee hadafni kaayoon isaa isiin isa jaalachuu, nama duraan jena jente dhiiftee isa deebi'u, laal, isa deebi'u, eegasiyoo maallayni duraan ergituuf san itti fufu qabaa jechuudha. Yoo maallayni itti hin fufne, yoo isiin isa biratti hin deebine, viidiyoon ol bahaa jechuudha. Viidiyoon isiin gartee inni gartee mirqaanaan isii mee achi garagal mee gamna gara achi garagal rifeensa mee eessa jira haa mee firraa baas kaan baas kaan baas jee gartee waraabee dalageef ol kaayyate inni. Si galee ahsaahu Allahu jee Rabbiinu subhaana wa ta'ala dilii teessan walitti isinii qabna gaafa qiyaamaa walitti isinii qabna qiyaamaa kunoo kunoo badii kunoo waa gudii ta'e siin ja'a jechuun malaayikaan siin jetti. Rabbanaa maa kunnaa mushrikiin a'aan takkaan goone waan akkanaa hin goone kunoo viidiyoon kun maal sagaleen ta'e kunoo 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 viidiyoo ta'e kunoo akkasitti innillee si ol kaayee guyyaa kaan ati gartee irraanfattee jirta ni waraabattii si yaaddu waa takka hin yaaddu haya isiin jechu waa takka ni waraabaa akkana na godhaa hin yaaddu guyyuu maqaa bareedaan isii yaamaa oolaa mire kalaas guyyaa kaan ka biraa jena jentee isaan dhiifame ittiin Aay siifin dalagaan viidiyoo akkana akkanaa qaba yoonan siin dalayin akkami waan akkanaa goota akkami kana goota laalladhu namni ati gartee man satara musliman jettuun dhiira imaana qabdu intala adaba qabdu sanitti kana himta amma si galee dhiira adaba qabu dhiira salaatu as garagalteen nama gartee dhiiran salaanne dhiira rabbiin sodaanne dhiira nagayaan dalagaa isaa dalagatu ka gartee sodaa rabbii qabu ka salaata salaatu laalladhu gizee jaanii hin dhageessu isaas intala gartee salaata salaattu ta ibaadaa qabdu ta adaba qabdu laaladhu gizee jaaniin waa takka nikaa qilleensuma irratti nikaa waayirles godhan gizee wal wal illee waayirles achuma irratti achii si dhufan duuba sheekh akkanatti kunoo quraana nu qaraa isaa maaree nu godha akkanatti gartee nama diini naan jee gartee maaree na godha kijibdu kazaab kazaab ma adda adda wanni hubattu maali ati wanni si yariyarsa maali gartee ati egaa Nama kana odoo gartee hin beeyne, odoo akhlaaqa hin beeyne, odoo waan takka hin beeyne, ha? Eeysaa nikaa kiyya qabruma galtaa jedhan. Ee qabrii galtaan. Si galee si fedhee wulii nikaa gilsi godhee si galee hidhee hidhatee wulii khalaas. Dafnee nikaa wal goonu jaan sanuu. Egaa dafnee nikaa wal goonu. Egaa maaluma obboleessoo. Mee ta nikaa wal godhachuu inumaa bartuun furmaataa wayi. Ta viidiyoo tana ta viidiyoo qaanyii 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 guddoo salphina irraa maayyii. Hin agartooti zamanni gartee maal tana gartee zamana nam tokko waliin amanne. Namni kanaa gaaddidduu ofiitu dheessu ta'a sheef. Anuma kana qoomii tana duriin isaan beeka zamana jidduu duraa takka bara namni maraatee kaanis kitaaba qabate siin jaaladhaa maarree jedhee dhiiboo tanarra namni kun maraatee amma dura santu nu deebi'e ammaas santu nu deebi'e anni huna garree viidiyoodha santu nu gad deebi'e tagartee 2018 fi Sheekh uummanni oowwa kaasaa jira bara. Viidiyoo orjinaal isaan biratti afaar sheekh oggoo waraabamu kana. Jaarsa jaartii nu dhoorka. Akkana. Jaarsaa jaartiinuu dhoorkaa mamnu'a. Siin galtu ammaas haaree deebiste. Yeroo warri dursan kutee warra biraa dhufe ammaas yeroo handiidhaa warri biraa dhufe. Dubartii biraa dhufe ammaas yeroo handiidha. Warra biiroo Kanaaf walitti dhuftee dhufe isaan. qaraatiin fudhattu ati obboleettii teetirraa obboleettii akkana maranii ol darban tana qaraatii irraan fudhattu. Bara kana nati akka inni xiqqeesse mi'a nama namaree kana godhe Eh, wallaahi. gizee ati mirqaantee gizee rifeensa ofirraa bantee bikka inni bani siin jiru san cufa gizee bantu gartee adaban qabdu. If quban qabdu mirqaantee machooytee jirta akka waan gartee si macheessanitti. Si macheesse maal si godhe? Machaa'anii bara. Oowwa itti kaasani. Egaa Oowwa itti kaase. idan musiibaa jechuudha balaa ajaa'ibaa. Balaa ajaa'ibaa. Idan if eeggadha. Balaa addaati yaa sheekh. Kaasa.